Nageenyi fi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu obboloota koo nagaa naa jirtu. Baga fayyaa nagaa naa jiraattanii isiniin jedhaan irree nagaa kooti fayyaa kooti. Yeeqimamii wanto dhugaa rabbii gar tokkoon ani miidhamtanii jirtu gar tokkoon immoo asirratti miitanii sin jirtu. Yaa gooftaa har'a dubbii tokko dhaga'ee sururni hedhe dhugaa rabbii sururni hedhe baay'ee tokko sururni hedhe mucaa tokkoon na dubbisa karaa keechatiin. Dhugaa rabbii duran beeku garuu akka obbolummaatiin na dubbise. Dhugaa rabbii baay'ee tokko na haasasise. Yeejoo obboleessa dhiiratis hin qabna. Anarraa dhalannes ilma dhiirati jechuudha. Garuu maa olii hubachuu dadhabne dhugaa rabbii. Yaa gooftaa. Yaa gooftaa sururni hedhe har'a minaanuu dhiyeeffadhe sururni hedhe nyaachuu. Maal seetan mucaan tokko jedhe. Abbaan kiyya dhigzee daa'ummaa anuma bichaa daa'anii hin baddalame jedhe abbaan kiyya. Achii baddalamnaanii haati tiyaa abbaa biddeenaa horumteedhe. Abbaan biddeenaa sun na jibbeedhe. Ijumaan argaa kun na jibbeedhe. Yaa gooftaa sururni hedhe dubbuma kana. Amma achumarraan waggaa 15 guuteedhe. Biraa ba'ee tan amma kiraa kireeffadhe. Istiroo xaragee jedhe. Akkuma ta'ettan jiraadheedhe. Waanuma ta'e nyaadheedhe. Istiroo san xaragee barumsas nan baradheedhe. Uqubii isaanii nan dhugeedhe. Amma natti cime jedhe barumsas. Ani wanna kaffaluu dhabe kaa manni barumsaatiin nama barbaachisaa miti reeyyoonni kaffalan. Waan an godhu dhabeedhe. Makaraa nyaadheedhe. Amma ijoollee gaafa baradhee barumsa tanattis gaafa waan naa dabarsittan deebi'ee barumsa garuu nan jaaladheedhe. Istiruma tiya xarageetan jedhe mana kireeffadhee nyaata waanuma argadhe nyaadhee jiraadheedhe. Uqqubuma san dhuge jedhe istiroo san xaragee uqqubuma san dhuge jedhe. Akkuma ta'etti jiraachatu jechuudha. Amma uqubii sunuu naa baate silaa ittuma daddabalee akkuma ta'etti hojjedhee ammas lafarree bitadhee akkasitti waa tokkorra ooluun barbaade jedhe. Amma akka tanqii mucayoo takkaan ol barre jedhe. Rakkattuu dheedhe ishiinis. Mucayoon wayifoo ofitti olitti nu fide jedhee tan gaafadhee tole naa jetteedhe. Achii uqubii sun baate jedhe. Uqubii sun baananan biyya alaa ergadde jedhe kaalaan. Ijoo waa dubbii kana haasawuun asirratti olirraa baranne dhugaa rabbii. Of adeebaa. Amma achumarraan biyya alaa san ergi jedhe. Biyya alaa san erginaan jedhe. As geechee intalli dura akka hojiitti na jaalatu sun na daddarbuu malee jedhe. Jecha sammuu koo warraassu malee naan hin jettu jedhe. Ati maalitti beektee istiroo san xaraguu malee naan jettedhe. Obboleetti garuu sagalee koo sheer gootanaa bira geechee. Qoyyaate maal laa hojjechuu dhufte biiroo keessa teechee kompiitara naa barreessuu dhufte moo maal hojjechuu dhufte? Hojiin keenya maal akkas jettaan badeene? Birrii inni akkanatti si kaffalee isumarree hin deebistuufi? Bilookii na goote jedhee bakka ijumaan argaa koo na jibbitee bilookis na goote amma kinoo mala sin qabu waa tokko sin qabu akkatti amma karaa nyaachatu bireedha. Maal ijoollee babbadee kan surur nama jedhu dhugaa waaqa surur na hedheen yaa gooftaa minaan neeffadhee surur na hedheen har'a surur sanaa godhu warra akkasii sun dhugaa rabbii qoyii nuu maal hojjechuu dhumne? Kanaaf warroonni akkasii kun of adabaadhaa sinin jedha. Eeshi warri immoo tidaarii biraa dhuftan jechuudha. Biraa deemtu jechuudha. Asoo geechani inni kana ta'e sin jedhu na geessaa gisee sanoo inni walloltaa maal obboleetti tosiifan ibsa ta'uu dhufe kanarratti galii ija keetiin argi. Hoo dubbiin kun dhuguma ta'eef kaan galii ija keetiin argi. Asitti simchiti gadi jedheetoo hojjetadhu. Ani jechuudha. Gisee mucuma kana wajjin jechuudha. Inni dhalchee daa'ima qabaa inni kana ta'a. Gisee tokko haaretan isaanii walitti buunetti ture. Garuu nanni seen. Warra akkas jedhee natti fa'a dubbii fidu san maalan jedhee deebiseef. Haadhalchuun jedheen. Hoo dhalchee daa'imti minaan nyaatte malee nan nyaattu jedheen. Haadhalchuun jedheen. Bakka oduun inuma narraa dhaabbatee afaan isaanii narraa qabatee ani wannan isaan gisee dubbii kana natti maal natti dhaga'ama seeti. Gisee paaspoortii naa baasa mucaan kun halkan deemne sa'aatii 10 ta'a gisee san bukkeenyi irroo baganna gisee san makiinaa dhabnee halkan sanii makiinaa maaltu deemaree rabbi bukkeenyi irroo baasuu qirree homtuun banu kaalkani sibsaaba tokko jala teenyati dhaabbanneeti karfaffuula bukkeenyi nu fixe
Bakka nu dhabne shaarbiin mormarraa qaba. Shaarbii sana akkanatti olirra qabnee dhaabbannee sibsaaba san jala. Gizee waa'ee isaanatti massan isan na fuuldura deeman. Isan na fuuldura deeman. Akka irraan ilaalina akka keessa dabarte sassan ilaalina har'a birrii fakkaraa ole birrii arabaa tanarratti namarratti fakkartu dhugaa waaqa. Maal faayidaa qabaa birriin arabaa faayidaa hin qabu. Isaayyuu beektee irra waan tokko irra oolfattee nan zaraggafte shiinuyyuu hoggasuu si harkaa baddi jechuudha. Kanumaafu qabeenya har'a dhuftee nama harkaa baddu jettanii ilma namaa sammuun jeeqina warra akkasii ofa dabaa dhugaa rabbii. Ana sururnee irra minaariyyuu minaan nyaachuun dhiiga natti dha. Ara sururnee surur sanaa godhu rabbi sururnee deema. Ara ofa dabaadha waaqa sodaadda uumaa keessa sodaadda dhugaa rabbii. Ani jechuun oduu san hin qabanne unkaan aduu samaanaa wajjin hin godhachuudha. Mana mataa dhugaa kinoo rabbii kiyana sinitti hima. Mana mataan hojjisiifadhaadha. Intalli mataa naa hojjisiistu. Mucaan kun haadha manaa qaba naan jette. Dhugaa rabbi niitii qaba mucaan kun naan jette. Ani isatti sin dubbanne kan jedheen samaanaa wajjin hin godhadhee wanna qabu naa farramee erga qabaate akkamitti samaanaa naa godha. Daa'ima qaba jedhan eecha reggallaan nannabe eecha ol kaa'e gaadaa keessa ol kaa'e maaliif natti sin baane gaadaa keessa deeman laalu wanna tokko nagarre jechuudha. Ijoo oduun namaa fardaaf hookaa addaan bulcha. Oduu namaa qabattanii mana keessan hin gatiina. Qe'ee irraa baatanitti qe'ee keessanitti deebi'a. Hatta odoonnu yaani obboleettiiti amma kaan bakka namaa liqiffamus hin jira. Bakka lamaan liqifamnes hin jira. Galii tooyi bira gahee ilaali. Dhugumoo dhugaa ta'e bari jechuudha. Oduu namaa qabattee tidaara kee hin gatiin jechuudha. Dhugaa rabbi ofa dabaa warra akkasii. Oduu namaa fardaaf hookaa addaan bulcha. Namni keenya fardaa fi hookaa gargar bulcha jechuudha. Oduu namaan qabatina. Keessattuu dhiira kophaa jiraatu fatanaatu itti baay'ata. Oo gadi ba'ees takka bira dhaqe jedhu. Oo dhaabbatees takka faana dhaabbateedha. Dhugaa rabbii waa'ee keessanitti mucaa kanarraa eenyumtuun teenye dhugaa waaqa. Kana takkatu dhaqee mana inni naa hojjisiisan dhaqee laalte. Takka maal laan jette seeta. Mana takka haaraayyuu manattu galfate faana galte faana dhaqee jette. Dhugaa rabbii aduu san dhugumassee. Laal micayyoon garuu gooddanyaatiyaa nattaantiyyuudha fira naa taate. Isheen mana koo laaluu dhatte. Kanatu jira. Ijoollee oduu namaan qabatiinadha. Tidaara keessan hin gatiinadha. Dhugaa rabbii dhiira akkanatti kinoo itti dafqa isaati sin erge kana gettanii dhiira kinoo feesbuukaan FB irraan bartanan birrii sin gaafata isa sin jaalachiisa. Dhugaa rabbii mucaan keessa ba'e dhugaa waaqa. Dhuguma ishii tirreen qeedhe dhugaa rabbii akkattan ishii jaaladhu akkattan ishii akka abbaru wannan ishii balleessu iyyummaa hoo ta'e garuu faana yaani borunaada wayyaa kofta sururneedhe hara surur sinaa godhu. Dhugaa waaqa sururneedhe. Kanaaf mala waaqa sodaadda. Uumaa keessa sodaadda. Wannan biraa sodaatinaata uumaa keessa. Dhugaa waaqa baay'ee na gaddisiise mucaasa. Dhugaa rabbii akka koodii kiyyaatti ofitti qabee mucaasa wanna isa barbaachisurree gargaara malee inni san dhugaa rabbii maalifi wayyaa goofta. Ani wannan jedhee gorseen ishii siin taatuun jedheen rabbiin taatuuf karaa deemtuun akkanaatuun siin taatuun jedheen. Birruma sana akkasii deebsitu taasisi malee ofitti hin deebiseen jedhe. Birriyyuu bilookina goote jedhe. Walloodha suura ishii na argade asirratti ishii maxxansee na xala ishii as keessatti ijoollee keessatti dhugaa rabbi akkatti jasna jedhan. Akkasitti maqaa dubartiituyyuu balleechita ishee haa balleechuu. Maal giifti tooti waaqa bira dabartee sadatta waaqa sodaattu. Gisuma sin dhukkuba bichaa waaqa yaadatu namoonni tokko gisuma rakkattan bichaa yaa rabbi. Garuu ani inni jaalatu hojjettan hojii keessan sururneedhe. Kanaaf warri tidaarii qabdan tidaarii kee hin gatiin qeega nama seenteen baateen deemin gowwitti yoo taate malee ittuma deebiitoo akkumas hin jedhee ancumna namaa liqiffamus hin jira bakki namaa liqiffamus hin jira bakki namaa liqiffamnes hin jira. Galiitoo to'adhu dhugumoo dhugaa ta'e bariisin jedha obboleetti ta'u dhiifama garuu asirratti kana baatee haasoftiin ani jedhina. Ani humna dhugaasin hin jedhe antii anan beekaane odoo dhalchee jedhani haa dhalchu daamni na nyaatti minaan nyaatti hin jedhaan haa ta'u hin jedhaan. Dhuguma odoo ta'ee waa ta'u hin jedhaan garuu afaan isaatirraa dhaga'uun qaba malee oduu namaatirraa dhaga'uun barbaadu. Maaliif oduu namaa fardaaf hookaa addaan bulcha. Namni keenya namarraan ta'u
nama kophaa jiraata dubartiis haa ta'u irraan ta'an garuu isaan rabismaa namni keenya